Harka fuudhee akkam jirtan daawwattoota kiyyaan nagaan qaba. Isin bira akkam jirus jireenya. Ana biratti baay'ee bareedaadha. Har'aan tanas appilikeeshinii osoo hin taane har'aan tana appilikeeshinii osoo hin barbaachifne dhiimuu keenya yoo nu jalaa xalafame ta'e yookaan namni biraa bilbila keenya lakkoofsa bilbila keenyaatiin kan nu jalaa fayyadamaa jiru taate haala gabaabaadhaan akkamitti beekuu dandeenya kan jiruun isinii qabadhee dhufe. Akkamitti beekuu dandeenya? Dhiimuu sanoo akkamitti harkaa dhaanfuu dandeenya yoo akka tasaa namni bilbilli keenya isa bira ga'ee mataa isaatiin banee confirmation koodiin isaa asirraa fudhatee bilbila isaa kan banu yoo taate akkamitti nama san jalaa lakkoofsa keenya kana isa biraa dhaanfinee nuti qoftiin kophatti fayyadamuu dandeenya kan jiruun isin garsiisa. Hanga xumuraatti naa waliin turan afirratti amma kallattiidhaan kara dhiimoo keenyaa gallaa jechuudha. Dhiimoo keessa gallaa. Dhiimoo keessa eega galleen booda kunoo as dhiimoo tiim kan jiru jira. New device login kan jiru kana kunoo kan maan ammaan tana booda haala kanaan nuuf dhufaa jechuudha. Eenyu kan bilbila kiyya kana jalatti fayyadamaa jiru? Ani bilbila kaniin ani ittiin fayyadamu bilbilli kiyya A30 yookaan A30 kan jedhamu ammaan tana garuu new device haree login kan godhe bilbila kiyyaan eenyu kan jiru beekuudhaaf kunoo akkuma laaltan gartan kanatti bilbila kana A12 Samsung yookaan A12 kan jedhamu Samsung kana kan na jalaa fayyadamaa jiru jechuudha. Bilbilli kun ammaan tan haala amma yeroo ammaa tana keessatti onlaayiniidhaan itti fayyadamaa jira moo itti fayyadamaa hin jiru kan juus beekuudhaaf kana gattuun jechuudha. Bilbiluma sanirra tuquudhaan akkanatti tuquudhaan beekuu dandeenya yookaan yoo gama kanaan as kanarra tuquudhaan isin dide gaggaltanii garjallaa kanarratti jechuudha. Device kan jiru kana tuquudhaan beekuu dandeessan kan ogaa wayitii gatu hixanitti kunoo haala kanaan isin dhufa. Eega haala kanaan isin dhufeen booda bilbila san dhaanfuudhaaf ifirraa yookaan nama san jalaa akkaataa inni sun yoom itti fayyadamee iddoo inni jiru eessaa kan jiru fakkeenyaaf amma bilbila kiyya kana kan na jalaa itti fayyadamaa jiru lookeeshinii isaa Somaaliyaa keessa jira jechuudha. Isa kana jalaa bilbila kana akka inni ittiin fayyadamne jalaa dhaanfuudhaaf maaliin godhu qaba? Kunoo akkuma laaltan gartan kanarratti iddoo gattanaa jira. Dileet iddoo gattan tuquudhaan jalaa dhaanfuu dandeessu jechuudha. Kunoo haala kanaan isinii dhufa. Haala kanaan eega dileet kuutanii jalaa dhaanfitaniin booda haala kanaan lama deebisee bilbila keessaniif confirmation koodii isinii ergee active isinii godha jechuudha. Amma nama san jalaa bilbilli keessan dhaamee jira jechuudha. Kunoo asiin booda namni kun bilbila keessan itti fayyadamuu hin danda'u jechuudha. Kunoo ammaan tana new device login out goonee jalaa balleessinee jira jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Har'aan tana kan isin fide kanuma fakkaata. Qophii biraatiin hanga walitti deemnu turtii gaarii.